Giifti laalle. Thank you my Eertiraa. Jedh Yaada jedh. muraada kee Rabbi si haa guutu. Giiftaroonni Eertiraallee duudan. Aamiin aamiin aamiin. Ee milkaa'e haadha faate tiyyaa milkaa'e. Aamiin. Milkoofte makee haa dhagaan. Aamiin. Giiftaroonni jiru hundi dhufee gasti mana kee jala haa sujuuju. Aamiin. Waan qabu hunda sitti garroobsee si biruma achi haa deemu yookiin sima jalatti haa ciciisu hundi isaa jechuun giiftara wanti jedhan. Aamiin. Yaa Rabbi haadha faateeti giiftara garaa dhahi. Aamiin. Yaa Rabbi haadha faateeti giiftara garaa dhahi. Aamiin. Hin dandeettaa ati Rabbi kiyya hoo giiftaroota hin jirame jedhame hunda isaa haadha faate jalatti butulche. Aamiin. Gaafa haadha faate bira dhaqan haadha faateeti kana kennaa kana kennaa dhiinsanii leencuma haa roobsan. Aamiin aamiin. Yaa Rabbi. Baankiin itti haa cabu haadha faate. Aamiin. Itti cabsi yaa Rabbi hoo baankii kee haadha faate. Aamiin. Yuunivarsiitii TikTokii fayyad. Yuunivarsiitii TikTokii akkam akkam? Yuunivarsiitii kan mana barumsaa osoo hin taane TikTokii kana keessatti yuunivarsiitii kan jedhu tokko jira 45,000. Thank you, thank you. Yuunivarsiitii Maya, kan jedhu atumaan jira. jira. Yuunivarsiitii kan jedhu jira 45,000. Isa fa itti haa isa fa gada hadiisan jedh jedh. Abboo hawwiin haadha faate hundi haa guutamuuf. Ani yuunivarsiitii fi iskuulii kan beeku TikTokii kanarra waa giiftara ta'eemi. Hawwiin haadha Amiin. faate hundi haa guutamu. Amiin. Giiftaroota jirtanii hoo haadha faatee tana inshaallah gaafa bira dhuftan osoo haati faatee live goalii dhayaa hin jedhin live goaliin dhayamee tumaan kama giw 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 dhageettu haa ta'u. Maal Amiin. agayoom isin kadhatanii aboo live goalii dhayaa isin jedha wallaahi lazim ofiillee faama haadha yeroo mana nama akkana kana dhuftan osoo haati faateen haa dhayan jedhin dhayaaf dhiiroo wallaahi lazim cinqii nurraa dhiisa. Live goalii kana Thank guutuu you. amma daddafatanii osoo afaan kiyya walitti ani onnoon jedhin isin argaa jira giiftaroonni jala jirtan. Yaada Amiin. muraada kee Rabbi si haa guutu mangistii teenna. Qaalii Amiin. teenna haadha siinqee teenna. Amiin. Ee giiftaroota Ameerikaa, giiftaroota Awurooppaa, Rabbiin isinitti haa cabsu koottaa cabsa haadha faateetitti. Wallahi waan qabdan koottaa cabsa. Amma gilsii baanee isinitti himnaa jira. Giiftaroonni jirtan warri leveliin keessan kunnoo 40 ol dhangala'e. Koottaa cabsa. Rabbiin giiftaroota Itoophiyaa hin jirame jedhame guutuu haadha faatee jalatti haa caccabsu. Haadha Amiin. faatee jalatti haa bultu. Waan haati faatee jetteen haa marraamtu. Waan haati faatee jetteen haa deemtu. Osoo haati faatee live goalidha. Osoo Du'aan haati faatee hojjetu. koottaa waa giifti ol darbaa hin jedhin. Guyyama guyyaan itti haa roobu haadha faatee. Sitti Amiin. haa Amiin. roobdu wanti hundi. Thank you, thank you Aboo my Rabbiin Eertiraa hin thank you. danda'a. Waan ufii jaalate sitti haa kennu. Amiin amiin. Giiftii teenna kunoo yoo jaarsillee hin jiraatin meebii ka TikTokii kanaa hin amansiisu Rabbiin jaarsa inshaallah ka akka ati yaaddu sitti gadaa dhiisu. Hin qaba inni ma waan dhabe qaba. Feetu Nama tokko Ameerikaa nama tokko hawwitee feetu jaaladhee nama Awurooppaa tokko hawwitee jaaladhee nama tokko jaaladhee jaaladhee onnee tana maraan jaaladhee itti himachuu sodaadhee ladda deddeemaa jira. Rabbiin onnee isaa si haa dhoosu ufumaan dhufee si haa gaafatu jedhime. Ee akkana, ee akkana, ile ile jarana jarana wallaahi amma jechuudha dubartii yoo nama jaalatte hin saalfatti. Rabbii kiyya hoo hin argitaa kunoo haati faatee jaalatte akkanatti isaa fi onneen isii timaatimii ta'aa jirtu kana har'uma galgala jechuudha hin dandeettaa inni sun abjuu argee onneen haadha faatee ta timaatimii taate tun asii baatee isa keessa seente akka onneen isaa timaatimii taate boruma haadha faatee jaalala sirra nama raachi jedhee gaafii gaafatu Rabbiin nu haa dhageessisu. Amiin. Onnee isaa si Ee dha'e namni jedhu haati rasaasa faatee hin jaalattu beekamne sun kanaan. jechuudha. Rasaasa hin beekamne kanaan onnee isaa si dha'e onnee isaa si laaffise jedhe. Dha'i Sii ati rasaasa gaafachuu maali sodaate bireen fi kana inni snipperiin sii haa beekee. caccabsu onne isaa wallahi onne isaa Rabbiin bireen fi snipperiin haa caccabsu. Kottu Amiin. jaalalli haa si waamte. Inshaallah jaalalti onnee haadha faatee keessa jirtu sun nama san bira edana haa dhayitu. Amiin. Onneen nama sanii inshaallah jaalala haadha faateetti haa burkutooftu. Amiin amiin. Guys, Waan tap ati tap hawwite complete godha. hunda. Amiin. Anallee follow godhaa akkasuma jennu ana giftiin an kennina follow mana godhaa. Follow godha guys. Yaa. Yaadaa muraada kee Rabbi si haa guutu mangistii teenna. Amiin. Bara osuma jennu badhaadha faa ta'ee si jaaladha wallaahi laazim. Jaalala yoo isin jedhu obbolummaa obbolummaa. Wallaahi laazim. Obbolummaa Nama akka malee keetii natti rabbi tola. rabbi fedhi maal ati jiraattee waggaa kumaa gaala kan kee eeggachuu hin feetu moo maal inni qalata jirta obbolummaa malee Bara haadha faate haadha faate laa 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 an jaalala biraa hin jenne bara haadha faate obbolummaa isin jedhe mangistiiti. Obbolummaa rakkoo hin qabdu. Laa Obbolummaa laa eegaa sanuma sitti banatti. Amma osoo jaarsa sii kadhataa jiru osoo jaarsa sii kadhataa jiru waan biraa yaadu godhan abshir mangistii teenna. Yaa barka Barnuuf qaaliidha. Barka arsii kun bari oduma asiin obboleetti jedhu miliqaaf si shakkii. Keessan kana hin shakkaa beektaa. Hin shakkaa. Way jijjiiramaa Amantii dhabne. Way jijjiiramaadhee sodaadhee bara. Anuu nama hedduu obboleessa obboleessa osoo jedhu jijjiirame. Namni keenya osoo obboleessa jedhu gaafa kan bultiin ijaarame argita warra. Obboleettiidha lakka abbo wallaahi obboleettiidha osoo jedhu. Kunoo hin argitu eenyu maqaan isaa doktora tana doktor Hawwii eenyu kan isii fuudhe sun Mee abbaan. qeerroo eenyuuti? Qeerroo eenyuuti gaazexaa doktor Hawwii fuudhe barreessaa jala kanatti. Qeerroodha qeerroo eenyuuti? Doktor Hawwii ta gaafa duraa milkiidhaan wal lolte qeerroo hasaasa. Iyyoo qeerroo hasaasa. Gaafa Itoophiyaa galchee Itoophiyaa irraa fiizaa hojjetee fiiti Dubaayii fi Dubari Suudi Arabiyaa fi Dubar obboleetti akiraati gargaarsaaf fide asuma walumaa hojjechuu fide gaaf kaan kan mabeelloo godhu argine bara. Wallaahi laazim wallaahi batalaa dhiira kenna amantanii biroon. Gaaf kaan kan mabeellootti godhe. Gargaarsaaf fuudhee as fide obboleetti dalaggee abba waan biraa hin jedheeti osoo laallu gaaf kaan kan mabeellootti godhe hayi. Ani hin amannee iyyuu sila hawwiidhaatu hin jedhee inuma laal. Inuma booda lammoo hawwiidha gisee na irra deebi'ee viidiyoo san sadi laalee dabar. Hin dhiisu hin dhiisu namni kenna hin dhiisu. Bakka kanatti bara. Wayuu beekaa bofa miila dhoorgatee. No, hangaafii baay'een laalee. Maa wal fa ani immoo inni na ajaa'iba rafaate bakka kanatti maa wal fakkaate namni kenna sila. Abboo barbaadee dhiyaatti kaabaa kibba waluma fakkaate. Waan kanarratti waluma. Beektaa wannoodha abbootii keenya tunu tufe. Maasha Allah. Oh my God, abdii koo. Rukutaa rukutaa rabbi hamtuu isinirraa haa rukutu. Galatoomi abdii kee ilaal du'aayin awwaatte ilaal argitee miti ilaal awwaatte bar du'aayin. Abeet du'aayi. Abeet du'aayi. Abeet du'aayi. Wayaa abdii kee ilaal addunyaa dhuma hin qabne sitti haa roobdu. Taatati kennitee hin fidhu. Taatati irraa qooddee hin fidhu. Taatati asirraa Akkana. hir'istee hin fidhu. Akkana ee wallahi. Siif haa guutu. Hamtuun sirraa haa rukutamtu. Ee mangistii kenna adawwii kee Live goolii guuttee ilaali. Live goolii guuttee mi'ati. adawwii Ati kee haa live caccabu. goolii guuttee miti. Live goolii live goolii caalte siif haa guuttu. Itti naa roobsi du'aayi. Mangistii kiyya ee kaakaalii kiyya akkanatti kunoo live goolii cabsite inshallah rabbiin baankii ofii qabu sitti haa cabsu. Sitti haa cabsu baankii ofii qabu. Amiin. Gurbaa bakka deemtetti gufuun si jalaa haa caccabdu. Live goolii haadha faata cabsite. Amiin. Histiin hundi si jalaa haa caccabdu. Amiin. Bakka geettetti si jalaa ol haa kaan gurbaa.